ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediin piroojeektoonni gurguddoon gubaarratti misraachoon imaman Itoophiyaa Afrikaa irratti biyya dinagdee guddoo ishee taasisaa jedhan. Yuunivarsiitii Asoosaatti barsiisaa fi qorataan dhimma dinagdee Mohaammed Ibrahim. Afrikaa irratti hidha guddichi kan ta'e hidhi haaromsi guddichi waggoottan 14 booda eebbifamee tajaajilaaf ooluu isaa kan yaadatamudha kan jedhan barsiisaa fi qorataan kun eebba kanarrattis Dr. Abiy Ahmed piroojeektoota gurguddoo Itoophiyaa jijjiiran ni jalqabna jechuun isaanis yaadachiisan. አሁን በሚቀጥሉት ጥቂት ዓመታት የሚሰሩ ዋና ዋና ስራዎች amma waggoottan muraasa itti aananii dhufanitti hojiilee gurguddoo hojjetaman muraasa isaanii Itoophiyaa fi jaalattoota Itoophiyaaf misiraachoo himuun barbaada. Itoophiyaan hidha haaromsaa guddicha waliin walqixa kan ta'e nagaa qofaaf kan oolu giddugala oomisha nikulaaraa Itoophiyaan Afrikaa irraa guddaa kan ta'e buufata xiyyaaraa yeroo dhiyootti jalqabdi. Warshaan gaazii kan jalqabaa ni eebbifama. Guyyuma sana hangaan harka 10 warshaa gaazii kana kan caalu warshaan gaazii lammaffaan ni jalqabama. Ammas guyyuma sana barootaaf hawaa kan turre mul'ata boba'aa baasuus qabnu kan nu goomsinu boba'aan kan qulqulleessu yeroo ji'a tokko hin guunne keessatti hojii ni jalqaba. Haaluma wal fakkaatuun warshaan xaa'oos hojii ni eegala. ዘመናት ስንመኝ የነበረው ነዳጅ የማውጣት ፍላጎታችንን ህልማችንን እውን የሚያደርገው ሪፋይነሪ በአንድ ወር ባነሰ ጊዜ ውስጥ ስራ ይጀምራል. akka hayyuun dinagdee kun jedhanitti piroojeektoonni ministeera muummeetiin ifoman kun gara hojii qabatamaatti seenuu isaanii eeranii tattaaffii amma mootummaan Itoophiyaa taasisaa jiru kun Itoophiyaa biyya dinagdee guddoo fi mallattoo badhaadhinaa Afrikaa kan ishee taasisuu danda'uudhas jedhan. እነዚህ ትላልቅ ሜጋ ፕሮጀክቶች ከወጪ ቆጣቢነቱ ፎሬን ኤክስቼንጁ ከፕሮጀክቶኒ ሜጋ ጉርጉዶታን ኩኔኒ ባሲ ፊ አከሱማስ ሸረፋ ላቁሰቹን ጨራ ሆጂ ኦሙን ፋይዳሌ ሄዱ ከንቀበኒዳ ደበለታኒስ ኢትዮጵያን እናናው ከነቲ ድርጎምቱማዳን ዲባ ኦሞንሼ ኒደበላም ከነማሌስ ህርከቱማን ብየቲ ኒጥቃታ ገራ ኦፍ ደንደውቲ ጋፈ ዱፍቱሞ ደጌቲን ኢትዮጵያስ ኒደበላም dinagdeen Itoophiyaa qonnaan durfamaa ture gara dinagdee damdaneessaatti jijjiiramuun isaa bu'aa qabatamaa fidaa jiraachuu isaa kan himan barsiisaa fi qorataan dhimma dinagdee Mohaammed Ibrahim piroojeektoonni amma hojjetamaa jiranii fi hojjetamuuf karoorfataman kan abdii namatti horan ta'uus ibsan. ወደ ብዙሃ መልታይ ሴክተር ኢኮኖሚ የተሻገረች ነው የሚለው ነገር ዝም ብሎ በአምቢሽስ ብቻ አይደለም በተግባርም ያያየን ነው. Itoophiyaan gara dinagdee damdaneessaatti kan jedhu callisee hawwiin osoo hin taane qabatamaanis argaa jira. Fakkeenyaaf immoo asuma Beenishaangulutti Kurmuk irratti warshaa albuuda gaanfa Afrikaatti guddaa kan ta'e ijaaramaati jira. Kan kana dura xiyyeeffannoon arganne akkasumas xaa'oo gaazii daandii qilleensarraatti waan hojjetaman kaasuun ni danda'ama. Jijjiiramaas ijaarsi piroojeektoota ariitiin qulqullinaa fi dandeettii raawwachiisummaa olaanaan waan raawwatamaa jiraniif badhaadhinni Itoophiyaa kan milkaa'u ta'uunsaa mirkanaa jedhan. የተጀመሩት ትላልሽም ትላልቅም ሜጋ ፕሮጀክቶች ፈጽሞ ለመንግስት ለህዝብ ሲያሳይ ህዝቡ በዛ ላይ ፕሮጀክቶታ ጥጥቆስታኒ ጉድጉዶ ሞቱማን ጹሙሬ ኡመታት የሞ አጋርሲሱ ኡመኒ ሞቱማ ኒያማና ሰበብኒ ሳቲ ሲዳሮም ስጉዲቻ ጹሙሩን ደንዳሜ ጅራ ፕሮጀክቶታ ቢሊየን 30 ታኒ ጉባረቲ ሚኒስቴር ሙሜ ኢፎምሰኒስ ሃሎማ ዋዳ ገለኒን ራወተማ ጅሩ